Arra wani laallu inshaa Allaahu ta'aalaa seenaa saabticha Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam guddaa. Nama abbaan isaa ilmaan sagal irra dhiisee biraa du'e. Nama Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mana isatti barakaa du'aa'ii kadhataniif. Namni kun yoo laalte nama Badri hin duulinii, nama Uhuudillee hin dhaqini. Garuu ammoo ijoollummaa isaatiin Rasuula sallallahu alaihi wasallam aadii seeneefi eefa guddataniinillee hadiisa Rasuula irraa sallallahu alaihi wasallam hadiisa 1540 haffazan. Namni kun nama ajaa'ibaati. Akkamitti Rasuulli du'aa'ii mana isatti barakaa godheefi jechuun keessa hin oolamu. Inshaa Allahu ta'aalaa viidiyoo kana keessa ka laallu taha. Hamma dhumatti nu wajji turaan afeerraa teenya. Ammoo like fi share godhuu hin irraanfatina. Bismillah, Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabajamtoota hordoftoota peejii keenyaa, awalan assalaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakaatuh. Obboleen Islaamaa, insha Allahu ta'ala arra garsa gabaabaa kan keessa waan ilaallu seenaa ajaa'ibaa, seenaa sahabaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam nama guddaati. Namni kun maqaa isarraa eegallaa Jaabir ibnu Abdullah jedhama. Ijoollummaa isarraa eegalee Rasuula sallallahu alaihi wasallam osoo hin baallaqin, osoo ijoollummaatti Rasuula sallallahu alaihi wasallam aadii godhee itti amanee madrasaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam keessatti nama guddate irraa namni kun. Namni kun taarika isarraa yoo ilaalle nama Uhudillee dhaqee miti, nama Badrillee duulee miti. Sababni isaatilleen maatiin isaanii hedduu waan ta'eef abbaan isaanii ilmaan sagal qaba isa malee. Maal jeen abbaan isaanii gaafa Uhud deemu? "Yaa ilma kiyya, ati ganaa ijoolleedha. Jaadallee deemuu hin geenye. Obboleeyyan kee kan keessatti hafi, deeyni hedduun narra jira. Deeyni kanallee na boodaaf narraa kafali. Obboleeyyan keetiif ammoo waan gaarii dhaamiif. Tarbiyaa gaarii irratti naaf guddisii," jedhe abbaan isaadha. Biraa deemee Uhud shahiide. Namni kun ilmaan isaanii sagalan keessatti hafee ilmaan kana guddisaa, hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam irraa raabsaa ajaa'ibaa irraa habbuuqachaa nama guututti irraayi. Namni kun gaaf tokko lola Khandaq irratti seenaa ajaa'ibaa seenuuf deemnaa. Obboleeyyan Islaamaa, qaama qalbiidhaan na bira jiraadhaan isiniin jaa. Gaafa lola Khandaq, Khandaq jechuun Salmaan al-Faarisii namni ja'amu ni beektan, seenaa kanalleedha. Wanni kana fidee jechuun siistama kana fideetti akka aduwwiin ittiin seenneef hallayyaa qotu turan. Hallayyaa tana irratti duuba guyyaa 3 odoo waan nyaatiin saabtonni garaa beelaatiin waan kana qotu turan. Jaabir osoo qotu jiranii dhakaan guddaan itti bahee dhufee Rasuulatti himnaan sallallahu alaihi wasallam, "Yaa Rasuulallah, dhakaan nutti bahee, dhakaa kana namni tokkollee sosuu dadhabnee," jee itti himnaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jeen? "Isiinaaf dhiisaa, naa itti bu'aa," jeeti itti gad dhufee dhakaa san cabse Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Jaabir ammoo Rasuula irraa sallallahu alaihi wasallam maal hubatee? Beelarraa ka dhagaa gararra isarratti hidhate. Subhaanallah. Garaa isarratti beelarraa kan gararratti dhakaa hidhate argee Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam maal jee? "Yaa ergamaa Rabbii, manan dhaqee dhufa, hayyama naa godhii," jee Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam. Hayyee jee, hayyama goonaaniif fiigaa karaa jaartii isaa deebi'ee, jaartii gaarii kanaatillee Rabbi isin haa kennu jecha. Kara manaa deebi'ee jaartiin maal jeen? "Yaa jaartii tiyya, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam beelarraa dhakaa gararratti hidhateet waan ilmi namaa, waan beelti ilmi namaa obsuu hin dandeenye obseet taa'u jiraatiitii wanni nyaatan mana keessa ni jirtii," jee Rasuula sallallahu alaihi wasallam Rasuulaaf gaafate jaartii. Jaartiin maal jetteenis? "Garbuu kabala takkaa fi re'ee xiqqoo ilmoo tan malee homaa manaan qabnu," jennaan, "Hayyee, isii daakii jiisi, re'eellee qaleet qopheessee irra kaayee jeeni Rasuula yaamee dhufaa," jeeni kee biraa deebi'e kara Khandaqette jechuudha. Gizee biraa deebi'u Rasuulaan sallallahu alaihi wasallam maal jee? "Yaa ergamaa Rabbii, nyaata siifi yookaan nam takka nama lama qofa gahu qofa mana keessaa qabnaa, san qopheessinee jirraatii hobbeelarraa nyaadhuu," jennaan Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jeen? "Yaa ahla Khandaq, yaa warra Khandaq, yaa warra boolla qotu jirtan hundi keessanuu, sana'a lakum xaama Jaabir, Jaabir nyaata isiniif qopheessee jira, halummuu koottaa koottaa," jeet yaamuu eegale. San booda Jaabir maal jee? "Yaa qaanyiitii, nyaanni kun nyaata xiqqaadha. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkamitti waraana dila kana, waraana boolla qotu jiru dila kana, akkamitti garbuu kabal takkaa fi ammas akkasuma re'ee xiqqoo tan akkamiin nama yaama?" je'ee qaanfachaa zigaalee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam hadiisa baraan maal keessa maaltu jira? Ganama subii beelarraa kan ka'e dhufee gubbaa dhaabbatee akkana je'ee sahabtoota isaadhaa jajjabeessu ture. "Allahumma laa khayra illaa khayra al-aakhira faghfir lil ansaari wal muhaajira." Yaa Rabbi, jireenya kun, jireenya addunyaa kun jireenyaa miti. Jireenya aakhiraa keessatti ansaarataa fi muhaajiraaf naaf araarami jee inni shiirii tana jiru. Isaanillee maal jaaniin? "Nahnu allazii baayacu Muhammadaa ahli islaami maa baqiinaa abadaa." Nuti bara warra Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam aadii godherraa haga lubbuun jiru isaa wajjin turuu irratti jaanii deebisaa kannaa fi haala kanaan beela wal irraanfachiisaa. Waraanni Rabbii, mujaahidni Rabbii akkanatti qabsaa ture. Yeroo kana gaa Jaabir nyaata qopheessee Rasuula yookaan nama lama qofa yaamnaan, Rasuulli maal jeen? Ummata guutuu, ummata beele qotu jiru kana guutuu yaame. San booda qaanfatee maal jeen? Maal hagam takka mana keessaa qabda jennaan, yaa Rasuula Rabbi, garbuu kabal takkaa fi ilmoo xiqqoo takka qofa nama dila kana geessu jennaan, deemii fi kara jaartiitiin akkana jeen, irraa hin buusin, qooshallee ittiin qicin, haga nan dhufuu je'iit itti naa himi jennaan, Jaabir qaanfachaa kara manaa fiigaa qote dhufee, jaartiin maal jeen? Yaa jaartii tiyya, way way musiibaa, way musiibaan dubboot. Maal taate jennaan, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam warra waraana kan guutuu sii yaamee dhufu jira jennaan, jaartiinis aaqila ajaa'ibaati. Dhaggeeffadhaa waan jetteen. Jaartii kanaa Rabbi sinaa kan jecha haga mana keessaa qabnu si gaafatee jira ittiin gaafatteen jaartiin jennaan, ee na gaafatee baritti meetiin jira, alhamdulillah, hagamu si gaafannaan gahaadha. Beete gaa inni Rasuulli sallallahu alaihi wasallam waan ta'eef, hikmaa inni gaafateef illee ni beekte waan ta'eef, inni haganuu si gaafannaa waan kana maa mana jiru beeynaan gahaadha jetteen. Duuba san booda irra Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana siin jaa, marakas illee irraan buusin, ittillee hin qicina, ganan dhufuudha je'ee Rasuulli sallallahu alaihi wasallam jettee itti himnaan, san booda waraanaa fi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam guutuun dhufanii, Rasuulli sallallahu alaihi wasallam biddeena fuudhee itti qicee irraa buusee, wanta godhee caccabsee fi saana keessa guuraa, marakatti naqaa fi san booda gabbaasa. Sahabtoonni waraanni guutuun nyaatanii quufanii, san booda maal jeen jaartii Abdullaahiitiin? Ati amma nyaadhuutiitii haara fudhadhu jeete akkasitti isiifillee kannee fi Rasuulli sallallahu alaihi wasallam mana keessa barakaan si haftu jee. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam isaaf du'aayii godhee, garbuu kabal takkaa fi re'ee ilmoo xiqqoo san waraanni kan qotu jiru guutuun nyaatanii quufanii, akkasitti karaa kan taqa isaanii deebi'anii jechuudha. Jaabir jechuun nama akkanaa, nama seenaa Rasuulaa keessatti, seenaa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam seenaa keessatti nama guddaa, nama jabaa, nama ajaa'ibaati. Nama hadiisa Rasuulaa sallallahu alaihi wasallam 1540 Rasuula irraa haafazan irraa. Rasuulli sallallahu alaihi wasallam eefa du'anii khaliifota hunda booda keessa eefa umriin isaa guddatee nama guddaa ta'e, gaaf tokko Ruumiif duula osoo deemuu jiranii, Jaabir kun fardarraa bu'ee miilaan deemuu eegale. Ajajaa waraana gamsanii Maalik namni jaamu, "Hay yaa Jaabir, osoo farda qabduu kan Rabbiin tola sitti oole, farda kanarra maaliif hin deemne? Lafti kun dhukkee oowwa, akkamitti lafa deemtaa?" jennaan, Rasuula sallallahu alaihi wasallam isaa akkana jechuun dhagaye, "Nama dhukkeen miila isaa xuyxe ibiddi jahannam irratti haraam," jeegaa itti himnaan, innilleen fardarraa bu'ee miilaa wajji deemuu eegale. Duuba san boodarra sagalee ol fuudhee maal jee? "Yaa Jaabir, maaliif lafa deemtu osoo Rabbiin farda sii kannee jiru?" jennaan, innillee niyyaa isaa ni beeka, akka uummanni dhaga'uuf jecha waan godheef ni beeka waan ta'eef, inni sagalee ol fuudhee, "Rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkana jaan, namni dhukkeen miila isaa xuyxe ibiddi jahannam irratti haraam taate," jennaan, ummanni saabtonni guutuun bolola waan kana qaba waan ta'eef, nama jannata seenuu fedha waan ta'eef, fardarraa bu'anii miilaan isaan hojii deemuu galan. Jaabir bin Abdullah jechuun seenaan isaadha himamteen dhumtu. Kan ammoo qabxii takka irraa isinii kaase, mana keessan keessa barakaa Rabbi isinii haa godhu. Akka nama warra Jaabir ta'u Rabbi nu haa taasisu. Jaartii akka Jaabir bin Abdullah illee Rabbi isinii haa kennu. Dhukkuba kanarraa illee Rabbi obboleen Islaamaa Rabbi nu haa tiisu. Nagaa Rabbi nu haa buusu. Yoon dogongores dogongore lubbuuti yaa shayxaanarraa, yoon khayrii qunname isiin Allaharraahi. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم وحي صفوفنا، اللهم وحي صفوفنا، اللهم وحي صفوفنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.